Godhu seene. Hedduu kolfa baay'isanii garuu dubbii ragaa jedhu. Fuusisaa gurbaa kana jedhan duuba ganda keenyatti. Haa fuudhu, xiqqoo sabrii godhaa, haa fuudhuu jedhaniin. Yogga fuusisan fuudhe, 70% 50 duruu irrate fuudhumaan qofaan. Maatii hoggaa horate irrate dhibbatti. Ooyruu qotuu hoggaa eegalee 70% gad bu'e duuba. Booda salaatul jam'aanuu yaachisaa taatu. Dhugumaa bar. Masbuuqee ta'e darasichi. Eenyu silaa namni ummata kana waa himu? Eenyu hima silaa? Ati ofii masbuuqee taane nuti. Eenyu qaba ummanni kun immoo ummanni nu eegaa ture. Namni kun waa baratee nuu dhufa jedhanii eegaa turani. Wayta dhufe akkana ta'e, waziifatul umri jedhaniin. Nabi Nuuh alayhi salaam, waan haarawni hin jiru, duraan isinii hime. Nabi Nuuh alayhi salaam qaala rabbi innii da'awtu qawmii leylan wa nahaaraa, leylan wa nahaar mutawaasil, halkanii guyyaa boqannaan qabutu. Lallabee itti iyyee, summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israara. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما. Alfa sana, amata 950, namni odon dadhabne halkanii guyyaa da'waa godhuu danda'a? Mee ilaalaa isin. Waziifatul umri jedhaniin. Takkaa osoo dadhabe hin ji'in barnaamija isaa irra fidee amata dila san lallabee, wamaa aamana ma'ahu illaa qaliil jee akkasuma wajji Rabbi. Khasaaraa ni qabaa Nuuh? Khasaaraan ta abbaa dideeti. Akkana moo garaame? Khasaaraa Nabi Nuuh hin qabu. Waan Rabbiin isaa ergeen dhaabbateen duuba. Umrii dalage. Takkaa dadhabe hin jenne duuba. Waan isarratti deeme Qur'aana hogga qaraanu numa agartan, tafsiira hogga qaraanu waan Nuuh mudate, wanni isaan ja'ame, wanni isarratti hojjatame, takkaa zamana arraa kana keessatti hin agarre waan akkasiitu. Rakkoon sun immoo Nabi Nuuh takkaa da'warraa of duuba hin deemne. Nabiyyinaa Yuusuf hidhamee cubbuudhaan mana hidhaa seenee, isaa keessummaa, isaa musaafiraa, isaa biyya sanirraa nama tokko fira hin qabne. Akkas wajjin mana hidhaa seene, nama tokko ka isa dhufee achitti gaafatu hin qabne. Mana hidhatti nama laalu hin qabne. Mana hidhaa keessa ture. Falabisa fi sijni bid'a siniin. Akkas wajji da'waan dhiifne, yaa saahiba sijni a arbaabun mutafarriquuna khayrun amillaahu alwaahidu alqahhaar. Da'waa godhu seene bakka sanitti. Rakkoon sun da'waa irraa isa hin dhoorkine. Keessummummaan sun, cinqiin sun, zulmiin achitti inni mudate sun da'waa irraa hin dhoorkine. Maa ta'buduuna min duunihi jee. Isin wanni isin gabbaraa jirtan waan birooti. Ani karaa ummata kafareen hin dhiise jeen. Inni taraktu millata qawmin, gorsa dheeraa godhe. Warra hidhaa san lamaan islaameesse. Da'waa itti godhe. Nuti hojiin keenya tawbachiisuudha moo islaameessuu? Amma maal hojjetaa jirra nuti? Ni tawbachiifna moo ni islaameessina? Maa ustaz? Ni tawbachiifna. Silaa Rabbiin maal nurraa eega? Islaameessuu. Namni keenya manaamuma faa argee, manaamaan jawween itti dhufee, bofni itti dhufee, kanuma kanaami takkaa'uu namni tokko ka jallaabiyaa adii uffatu itti dhufee goraadee qabatee islaamawi jeeni, namni nu bira dhufee islaama kun akkasii islaamawi. Na kijibsiisaa mee. Manaamaan namni tokko ka jallaabiyaa adii na cinqee masgida yoo seente malee hin baatu naan jee. Akkasitti islaama. Namni nuti iqnaa'a goosifnee amansiifnee islaamawe ni dhabama jechuu hin yaame, namni as keessa hedduu jira. Ammoo irra hedduun, irra baay'een maal hojjetaa jira? Ni tawbachiifna moo ni islaamina, sheek? Sheekota. Islaameessaa jira moo tawbachiisaa jira? Hojiin keenya tawbachiisuu ta'e. Rabbi tawbachiisuu kanarraa nu haa baasu. Warra islaameessu Rabbi nu haa godhu duuba. Dalagaan nuu baatee akaakuu abaabuu eega abbaa goobbaa moo abbaa eenyu jette? Abbaa bolgarraa eega eegan. Ilaa aduu arraa sheekiin gaafa san jirus numa tawbachiisa. Nutis tawbachiisuma jirra. Tawbachiisuun kun qaraamee hin dhumu. Maaliif hin dhumne tawbachiisuun kun? Maal balaan juuzni kun ka qaramee hin dhumne? Maal jettan mee isin? Umrii amma sanuu dadhabne amma. Tawbachiisuu baa'uu dadhabne ufumaafuu akka tokko tattaane amma. Haqiiqaa yoo ta'e wallaahi dadhabne tu. Dubbiin nu injifatte tu. Ijoolluma teenyoo afaan wallaaluu seenne amma tu. Rakkoon Nabi Yuusuf da'awaa godhurraan dhoorkine. Nabiyyinaa Yaaquub wayta duuti isa dhufte. Wahuwa fi sakaraatil mawt. Am kuntum shuhadaa idh hadara Ya'quuba al-mawt idh qaala libaniihi maa ta'buduuna min ba'dii. Laffa'aa ture, ifaajee godhaa ture. Isaa du'a jiru ilmaan isaatiin, joolle, ilmaan kiyya. Yoon an du'e isin maal gabbartanii jee duuba. Araada an yaxma'inna jedhaniin. Waan barsiisaa ture san akka qalbiin isaa xumaaniinaa gootu. Jawaaba argate, qaaluu na'budu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaa'iila. Je'aniin duuba. Rabbii Ismaa'iil, Rabbii Ibraahim, Rabbii Ishaaq, ilaahan waahidan, gabbaramaa tokkicha san gabbarraa je'aniin. Xumaaniinaa godhe qalbiin isaa. Hattaa fi sakaraatil mawt da'waa san hin dhiifne. Fi aakhiri lahzatin min hayaatihi. Gara wagaraami. Aakhira lahza. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amata 23 da'waa godhe. Ummata isaatiif laffa'e. Ifaaje. Ama 23 booda amriin Rabbii isaa biraa itti dhufte, guyyaan isaan deeman itti dhufe. Laydaman. Guyyaa 5 yoo 4 manarraa gad ba'uu dadhaban salaatul jamaadhaaf. Guyyaa tokko sahaabaan nuu salaata hidhate Abbaa Bakrii salaachisu jiru. Salaata hidhanne girdoo hulaa isaanii akkana saaqanii nabiin as nu laalan jedhan sahaabaan. Ka'anna wajhahu waraqatu mushaf. Fuulli Nabii sallallahu alaihi wasallam waraqaa Qur'aanaa fakkaata jedha. Addaate fuulli isaanii. Ummata isaa ka'annahu yatafaqqadu ummatahu, akka waan ummata isaa tooyatu, akka waan ummata isaa maalirrattin dhiisee biraa deema akka waan je'anii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik moo Abdullah ibn Abbas, fakidna an naftatina an salaatina. Anas ibn Malik salaata keenyarraa fattanamuuf dhiyaanne jedhan, salaata cabsuu dhiyaanne jedhan. Araada an yaxma'in, xumaaniinaa godhuu barbaade. Maal irrattin ummata kiyya dhiisee? Araada an yatafaqqada ummatahu. Tafaqqada eessa barbaade? Magaalaa keessaa mi? Bakka salaatanitti barbaade. Tafaqquda godhe, tooyate. Isaanii salaatu arge. Maali kun? Hammu diin, hammu da'wati ila Allah. Diiniif yaaduu, gama Rabbitti yaamuudhaaf yaaduu. Aakhira lahza min hayaatii Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaa as-salaata wamaa malakat aymaanukum. As-salaata wamaa malakat aymaanukum. Hanga aakhira umrii isaanii akkas godhan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Nuti yaa akhii nama Nabi jala deemu sallallahu alaihi wasallam. Wani Nabiin keenya wareegama itti kafalan, jiruu isaanii itti dhaban diini. Diin san abbaan isaa eenyu amma? Maaliif ustan? Maa cal jettan? Eenyu abbaan isaa? Nu kana malee ni qabaa nama biroo? Abbaan isaa nuyi. Nama sheekhaa qofaami. Nama ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jedhu hundi abbaa amantiiti nu biratti. Abbaan amantii nuti abbaa amantii waan jedhin qabnu hubannu. Abbaan amantii nu biratti namuma shahaadaa qabate hundanu. Akkanuma kanaa jira keenya. Akkan tokko godhe jecha kana jechuuf hin jee rabbumaan na afaan fide. Abbootii amantii namni jiru nuu miti jiru. Kana kana. Nuti nu biratti abbaan amantii eenyu? Namuma ashhadu an laa ilaaha illallah keenya nuti sheekota, imaamman, darasoota, khabiirran jennaan keenya nuti. Akkanuma kanaafi maqaa qaba keenya. Abbaan amantii eenyu nu biratti? Cufa nama laa ilaaha illallah Muhammadun Rasul. Itti gaafatamnis nama kana hundarra jira. Waziifatul umri jedhanii. الدعوة إلى الله ليس خاصا على فئة مخصوصة. Ta nama muraasaaf kennanii, sheekkotaaf kennan, warra areeda qabuuf kennan, warra jallaabiyaa qabuuf kennan, darasootaaf dhiisan, imaamaaf dhiisaniimi da'waan islaamummaa. Namni hundi nama da'waa kun. Akki jedhan dilii biroo qabaataadhaa ma'asiyaa biroo qabaattee an ufiifuu itti hin dalayne tiyyaafuu rakkoon qaba maalin da'waa godhaa namni jiru ni jiraa beeka. Biyya teenya ni jira as hin beeyne malee. Biyya teenya ni jira. Haadha madaakhilu shayxaan jee Ibnu Qayyim rahimahullah. Madaakhilu shayxaan jee bakka shayxaanni namatti hin seenu jedhu. Qaawa shayxaanni ittiin seenu jedhu. Namticha kana akka inni ufiifuu kheyrirraa fagaatu hanguma jiru san daranillee akka inni bakka kanarraa fagaatu haadha madaakhilu shayxaan jedhu. Kuni maal jedhaniini dilii ufii qabu irratti dilii da'awaa godhuu dhabuudhaa irratti dabalatuu jechuu. Dilii ofirratti dabale. Duraanuu dilii qabaami. Da'awaa dhiisunis diliimi dilii irratti dabale ofirratti dabale. Ka'ab binu Maalik qissaa isaanii beeytan. Gaafa duularraa hafe san hadiisa dheeraa san. Abuu Mihjan jedhanii jaarsa. Abuu Mihjan jabaa namtichi hunduu. Nama jayna sahaabaa. Guyyaa qaadisii inni maaliin mokkorame inni? Isin galee Abuu Mihjan maaliin mokkorame? Ni fidan, ni tuman, ni garafan, numa deebi'a. Guyyaa lola Qaadisiyyaa ka harbii afaan jiran sakraanee bara. Hin ajaa'ibidha. Hin ajaa'ibidha. Namticha tokko ka guyyuu garafan. Nabi bira fidanii garafan har'as. Akhzaaka Allah namtichi tokko jee ni yaadattaami. Laa tu'iinuu alayhi shayxaana jee Nabi sallallahu alayhi wasallam. Alaa taraahu yuhibbu Allaaha wa rasuulahu. Namtichummaan namtichi sun yuhibbu Allaaha wa rasuulahu. Mee dubbii kana laali ati. Nuti bar amma nama akkas ta'e darbinee bar. Hin dogoggorin. Alaa taraahu yuhibbu Allaaha wa rasuulahu. Ammoo yuhibbullaah wa rasuulahu. Bar dubbii ajaa'ibaati bar. Wayi isi nuutu namaa qooda imaana. Nuun raabsaa. Nuutu hiraa imaana. Eenyu qooda? Namtichi kun hoggaa akkana jee eenyuti dilaawe? Ana anatti moo sheekatti moo rabbi dilaawe? Sheekatti dilaawe jedhan. Namtichi kun yoo akkana jee sheekatti balleeyse moo rabbitti balleeyse? Gomaa sheeyni maaliif akka lola duuba? Maaliif rabbi namtichaa fi rabbi jidduu seena? Lolullee haa lolu. Akkamii waan akkanaa gootan haa jiru. Ammoo namtichaa fi rabbi jidduu seenuu ni danda'a? Alaa taraahu yuhibbu Allaha wa rasuula. Silaa gurratti isinii himaa. Silaa dubbii kanaa gurratti waliin. Dhugumaa bara. Abu Mihjan Sa'ad ibn Abi Waqqaas adabbiin namticha kanaa guyyuu namtichi kun guyyuu har'a adabbiin isaa lola kanarraa qooda fudhatuu dhabuudha jee hidhe. Akka lolan seenne. Hidhanii kaayan. Yoggaa lolli wal seenee seeyfiin qalaw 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 jette bakka taa'u akkana sossosso'ee duuba. Namtichi kun Abuu Mihjan. Isaa akkana sakaraatu kana jaartiin Sa'ad agarte. Ni kadhate duuba Rabbumaa jee hidhaa tana narraa hiiki. Farda kana na kenni, farduma Sa'ad kana. Ahadiin sii seena, yoggaa lolli sun xumurame deebi'eetiin sii hidhama jee. Ee miskiina wallah. Garaa laaftee irraa hiiyte duuba. Farduma Sa'ad kana fudhatee seene duuba. Sa'ad bakka takka irra lafa ol fuudhamu irra taa'ee laalu jira duuba. As-sayfu sayfu Abi Mihjan wal karru karru Balqaan. Maali wanni kun, jaarsi hidha jira. Goraadeen tun immoo dhiirti akka falaq jettu tun kun Abu Mihjani. Karriin tun ammoo karri wa farri waan jedhi jira fardi beeku. Fardi akkana miliqu kun Balqaan farda kiyya hidha jiraas. Maali dubbiin kun jeetuma dhibdeewu Sa'ad achirraa gad eegatu. Yoggaa lola imaama baase as deebi'ee hidhameef taa'e. Ee wallaahi Abii Mihjan. Ay miskiina wallaahi. Sa'ad itti dhufee duuba yaa Abaa Mihjan. Aduu ar'aa tana booda sin garafuu jeen. Aduu ar'aa tana booda yaa Sa'ad anaa dhuguun agartu. Naman darbinaa. Yaa boon darbina. Yaa naman darbina. Miseensa harcaasaan deeminaa. Miseensan harcaasinaa. Kasaaraan teenya tana du. Miseensan harcaasin. Namni laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulillah je miseensa eenyuti? Jechuun ni mala. Akkanuma garaabe ni malaa bar kun. Ni mala. Hin harcaasin. Hin harcaasin. Akkamittiin waan san harkaa buusa je'ii mala dhawadhu. Kun rakkoon teeti malee rakkoon ta namtichaatii miti. Namni numa ja'a akkana. Dhiirti silaa waan san nama harkaa buusuudha. Yoo dhiira taate. Waan uf komatuu qabnu nama komanna dur. Kana rakkoon kana dur. Komiin guddaan 70% komiin nu bira jira. Namtichi sun yoo fedhe 30 qaba, wallaala qaba, dogoggora qaba. Kanaatu uzri, ma'zuur yaa akhi. Wallaala namtichi. Uzrii qabaatuun malatu. Miseensa hin harcaasinaa, mukni ni aara jedhanii yoo darban waan bobeeffatan dhabanii jedhan. Afaan Oromoo ni beektaa mii? Mukni kun ibiddi yoo sitti aare, aboo ni aara darbi kanas ni darbi. Kanas ni aara ni darbi. Booda ibiddi qullaa ta'a bakki kun. Waan bobeessitu dhabda. Namni qajeelaan hin jiru. Nutuu qajeelaa dura silaa. Teenya tunuu hangam takka qajeeltuudha. Lubbummaan teenya'uu hangam takka qajeeltuudha. Bar teenya'uu akkuma Rabbiin beeku jirtii bar. Kanuma akkuma jaran. Miseensa na duraan harcaasinaa. Miseensi kun bakka biroo hin qabu. Nu malee nama hin qabu. Dogoggoraadhaa? Ee dogoggoraa. Ni jallate? Ee ni jallate. Ni balleesse? Ee balleesse. Eenyu qaba? Abbaa biroo eenyu qaba? Ni qabaa nama biroo? Namni biroo isa ni lakkaawwataa? Keenya jedhee ni lakkaawwataa hin namni biroo? Hin lakkaawwatu. Mee dubbii Abii Mihjan kana ka dur dadhaban, garafanii dadhaban, aduu har'aa tana booda anaa dhuguun gartu jedhu. Achuma dhaabe. Namni anuu dilaawaadha, an tiyyaafuu ma'asiyaan qaba, an tiyyaafuu ummanni akkana jechaa jira. Kanuma kanaami mata adda durummaan nuutu itti gaafata. Isaan ammoo darajaa lammaffatti dhufan. Kuni waan garee takkaaf dhiisanii miti, waan garee nama lamaaf dhiisanii miti, itti gaafatama keenya namuu akka humna qabutti, namuu hanga dandeeytii qabutti, namuu hanga beekkomsa qabutti diiniif tattaaffii godhuun dirqama keenya. Inshaa Allah guyyaa har'aa amma asitti wal geenye, halkan asitti wal agarre kana sababaa godhannee. Baatitti guyyaa 15, yeroo hojiin baay'ate baatii guyyaa tokko nuti akkanuma wal geenyee rakkoo teenya waliin haasoynee, akkanuma kanaami, maali rakkinni ganda keessan jiru, maali rakkinni ganda keenya jiru, maali rakkinni iddoo teenya jiru, maali rakkinni iddoo teessan jiru jennee wal gargaarree, wata'aawanuu ala albirri wattaqwaa walaa ta'aawanuu ala al-ithmi wal udwaan. Ta'aawuna nu jidduu jiraachuu, namni akka warra da'awati ta'aawunni jidduu jiraachuun dirqamaan jiru jedhan. Ta'aawunni jabaan Nabi sallallahu alaihi wasallam man yu'wiinii jechaan turre. Ummata irra deddeemee, aboo eenyuun na gargaara, eenyu ufin na qaba, eenyuun naan galata, naan galadhaa jechaa ture ban. Nabi sallallahu alaihi wasallam na fudhadhaa, ganda keessaniitiin na galadhaa jechaa ture bar, gaafa Qureeshiin dadhabde didde san bar. Alam yajidka yatiiman fa'aawa. Kanuma kanaami nama ufin nama qabu argatuun daa'iin dirqamaa beeka. Ammoo wal gargaaruun jidduu teenyatti. Abii Muusa al-Ash'ariinii fi Mu'aaz ibn Jabal Yamanitti yoggaa ergu Nabi sallallahu alaihi wasallam, bashiraa walaa tunaffiraa, yassiraa walaa tu'assiraa, wataxaawa'aa walaa takhtalifaa. Daa'iin hanga kana qabaatuu qaba. Wataxaawa'aa, isin warri imaamman kun amma baadiyyarraa dhufe sinuma jira.